Hirqituu ana haa nyaatu hamaan kee, gaariin siif dhufee badaaf hamaa naa baddurra kee. Hirqituun koo dadhabdee kuftee caccabdee biyyoo ta'uuf rarraati. Nagan lakkisaa miina dhiisaa, ofan ajjeesa jechaa maraatti. Gadadoon luqqaatee hidhiin ishee gogee hobota fakkaate. Rifeensi ishee shamee halluu wallaalchise. Hirqituun dadhabnaan imimmaan dhiistee dhiiga boof dirqamte. Gogaan qaama ishee qoqoncoore, huccuun ishee irratti dhumee akka nama maraatee daandii konkolaataa gidduu akka harree daaraa hawwite. Dugdaaf garaa, kaleef mataa, fuulaaf luka osoo hin jedhin ofirra gaggaragaraa gangalatti. Namni ishee marsee ilaaluu malee kan abbaa kanaa jedhuun dhabame. Imimmaan keessaa lola'aa daandii isaa qabate fuula ishee dhiquuf muddame. Hirqituu koo boochisee gaddisiisuuf ishee gubaa jira yeroo hundaa beellame. Ilma umrii 6 as buuteen dhabame. Barbaachaaf beellamni qabamee furmaanni isaas hin argamne. Onneen hirqituu cabee ijji ishee lamaan imimmaan walitti qabame. Suuqii isaan samii fakkaata. Hunduu rabbitti malee eenyutti abdata. Isheen hin barbaaddu ilmoo dabalataa. Akka taatee deessiif guddiste rabbitu beeka. Hireen ishee dabdee hunduu bitaa mirga raaka. Hirqituu koo dhiisi hin hirqin jedhee gaafadhuu laata? Gurra kamii na dhageesse? Anattuu aartee na ajjeesuu dandeessi. Dhiiti maali? Bariin hoo? Jireenyi maali? Duuti hoo? Isheef hiikan qaban. Ol jettee addeessa ilaalte. Ifa xiqqoo wayii mil'atti. Akka nama utaalee bira ga'u harkaan qabuuf rakkatti. Akka killee dhooftee cabsuuf dhagaa darbatti. Duumessi dhoksee addeessi bannaan akka waan isheen balleessiteetti dachee irra ciiftee kofalti. Hirqituun koo maraattee of wallaalte. Dhala namaa ta'uu dagattee akka bineensaa bosonatti galte. Akka jaldeessaaf qamalee hirriibaaf muka yaabbatte. Tanumaa addunyaan kan namoomaa nama baastu. Argadhe jettee yoo gammaduuf yaaddu kan sitti farristu. Moo si arrabsuuf kan arraba sitti baastu. Hirqituun harka ishee raasaa bitaa fi mirgaan tarkaanfachuu jalqabdi gara mana abbaa margaa. Deemu malee maaliif eessa akka deemtu hin beektu. Hirquu malee tasumaan seektu. Abbaan margaa waamee dadhabnaan afaan qabatee mataa raasi. Isheen bakka deemtu qabdi, bakka namuu hin beekne, bakka horii malee namuu hin deemne. Daa'imti hirqituu argame. Fuulli isaa furriin marqame. Dubbachuus dadhabee dallaa jala taa'aa fooxaan marame. Horiin tarree galee dheebuu ba'a. Kun quufee burraaqa. Kun hirqituu koo argeet madaqa. Hirqituun nagattee deemte. Fagoos narraa fagaatte. Haroo bishaanis seentee daakuu dhiiste keessa lixuu filatte. Hin baati jedhee eegus isheen dhabe. Fiigee seenuuf jennaan abbaa margaa harka na qabe. Ummanni haroo marsee boo'a. Hirqituun koo akka baala gogaa bishaan gubbaa dugdaan ciisti. Ija ishee cufattee dacheetti nagaa dhaammatti. Hirqituun koo onnee na cabsite. Addunyaa hamtuu kanaaf na kennitee deemuu filatte. Ilma koof anuu jiran yaadda'in. Achittis ta'u nagaaf naa boqadhu yaadda'in. Jedheen gaggeesse hirqituu. Biyyoof dideen kenne bishaaniif magartuu. Maqaa ishee jijjiiree hirqituu jedheeni. Amma ishumaa arguun dadhabe ija koo lameeniin. Hirqituu xumurame. Galatoomaa.